Maqaabbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon. Ameen. Gara karaattis baa, abbootiis gaafadha. Amantaa ishee sirrii isaaniis dhaabbadha. Raajii Ermiyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 16. Tawaayidoo Ortodoksii. Amala waaqummaa fooniin tokko godhe gooftaan kan hundeesse tawaayidoo jedhe. Daandii ishee ganamaa amantii Ortodoksii kan isas kan turte boruuf ni jiraatte. Tawaayidoo Ortodoksii daandii ishee ganamaa amantiin keenyasaa hubadhaa yaanama. Addunyaan gowwoomnee qarshiin hin bitamnu dhaala abbootii keenyaan cimnee haa dhaabbannu. Ortodoksii jechuun daandii ishee sirriiti, kan fayyinaa malee kan qarshiitii miti. Lakkiin gowwoomni hubadhu yaanama. Tawaahidoon dhaabbu daandii ishee ganama. Amantiinis tokko cuuphaanis tokkodha. Innis daandii sirrii kunoo Ortodoksiidha. Fooniif dhiiga gooftaa kan kennu isadha. Haaromsan barbaadu kan dhaabe gooftadha. Amantii haaromsuuf warri hundooftani maaloo maaliif badduu osuma beektanii amantii fooyyessuun tasan barreeffamne ittiin hin badinaa waan fakkeenya hin qabne. Amantii keenya fooniga gooftaan kan hundoofte burqaa jireenya. Fooniga gooftaan kan hundoofte dawoo jireenya. Amantii keenya fooniga gooftaan kan hundoofte burqaa jireenya. Fooniga gooftaan kan hundoofte dawoo jireenya. Qulqulluu foon isaaf dhiiga isaatii kan nuuf fayyise amantii dhugaa tawaahidoo jechuun hundeesse. Amantii dhugaa tawaahidoo jechuun hundeesse. Amala lama tokko gochuun dhaabee gooftanii. Biiftuun ganamaaf daandiin dhugaa Ortodoksiidha. Yesuumaan cimnee dhaabbachuutu nuyiif bu'aadha. Yesuumaan cimnee dhaabbachuutu eebba keenyadha.
Amante nugade wahirun nusga manira